Okay, isin dubbisne garuu isin beeku. Maal taateeti? Qaba. Kabajaa naaf hin qabdu sila kabajaa naa qabaatti jaarsa kiyya naaf jaarsa kiyya deengatti ollollee adda manaa dhiyaate irra sin fidu. Nama feete wanta jiin jette kun. Nama feete mana kiyya keessa nama feete baduu siin jeetu kabaju walla kabajaa qabdu baalee kiyya. Awwa deema. Deema taa deema achi achi. Leesha inni. Waraqaan isaatu sitti ol baamu. Waraqaan haa ol baas haa baasnaan. Ol baas haa illa. Ol baas ree isin lachuu wallahi isin hundi isin lachuutu isin hundi mana kana keessatti yola dafaa gabbaa. Galatoma, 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 Galatoma. Deemsa jilbeetti kaleessaa. Tole shama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan waa'ee inni Oro Tubiidha. Salaamtaa gaafa du'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota waan yeroo tuub akkam nagee qabdanii fayyaa qabdanii waan jirtan. Baga jiraattan saniif kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa irraa nana piraankii takka dalaguu deemnu piraankii ajaa'ibaati. Duratti isiniif hin himnu garuu namni chaanaala kanaaf haaraa taate subscribe bakka diimtuu tana godha. Namni duraan gootanii jirtan like godha. Koomentii keessa yaada keessa kan dha. Har'aan tana piraankii dalaguu keessummaan nu bira dhufu jira. Keessummaan kun takkaa nu bira dhuftee hin beeknu micoota hin takka mustariyaalleen isii wajjin hin beektu. Garuu maaliifi piraankii irratti hin goone jennee yaadne anaatu fidee mana haa ta'u garuu isiin hin beektu isiin kaanusii fi kana fudhatteeti ala gabbaati boodarra mana qulla dhufti micoon na duubaa maaliif mana kiyya dhufte jetteeti irra dalagde fakkeessuu qabdu okay? Tamam? Tamam? Saniifu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa piraankii kana hanga boodaan na hojii tura. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kaameeraa keenyaa isin dhoofannaa garuu kaameeraa telefoonaatiin jiddiitu alarraa nu mara tokko immoo kaameeraa orijinaala asi dhoofsina jechuudha. As keessa dhoofsina. Kaameeraa keenya ammaan tana asitti. Assalaamu alaikum. Maal? Mustariyaa. Mustariyaan dhufte. Waa'ee soolomuu sirrii. Eessa gootte mustariyaan? Seentaa haa. Maaliif? Maal? Eeshi. Akka. Maal eeruu dhufataa? Waa sii gaje? Dadhabee malee. Haala. Shamarran isin Haa Safaan? Haa? Nama wajjin hin jiru naa si deebisa dhaabadhu. Naa si deebisa dhaabadhu. Asumaan jira wallaahi ganda kana. Mana kiyya. Nama wajjin jira dhaabadhu naa si deebisa. Kana isin naa si deebisan jira. Vale. Mustariyaa hin jirtu. Homaa seenaa. ليش؟ عايزين والبرا جاتي انت. والله والله عادي ما عادي انت. كيف عادي؟ ترى كمان فوق. ليش؟ معلش أنا برمت معلش معلش برا قد أخو آخر. كيف؟ أنا ما شاء الله شدمت جدا. Sitti Eshi. Dhugaa haaromsanii ani jirtu. Eessa qabdu? Maatii keenya sokkotee. Amma balaadha akkanaan baadhee si jaartii ta'e. Jaartii biyya maal nutti godhe? Isiin baruu dhufe. Maali eenyu? Maal? Maal si godhe? Eegale. Eshi. Akka maal si godhe? Eewa maal si godhe? Gattaa inni nama salaam. Duraanuu deemtee jirta maal si godhe? Akka maal deemtee jirta? Yeroo deemtee jirta. Eenyu si? Rakkoo jira. Taa'e taa'e. Eenyu si? Tanii si misanii gaa. Tan nutti himte. Xaxarra geettee haa qaanii jiraan. Xaxarra hanqaan siraa bulmaan eeggatirre. Akka? Akkanumatti. Hanqaan siraa bulmaan eeggate. Eeduma ka'ee gabbee yeroo tanatti. Dhimmoota guddifachuun beektu dura takka faaratti. Amma maal haati? Maaliin maali? Haasoo dubbistee beektaa takka? Maal mana kiyyaa goota Na beektaa? Jechuun sumaama. Na beektaa? Na bilbiltee takka argama kiyya ni qabda? Amma isitti ni yin gaa amma. Naaf deeme manni mana kiyyaa. Gaafii isii gaafatu jira. Intalti dhalaa jaarsa dabaltee dhufti moo jaarti dabaltee dhufti? Dhalaan mana kana yeroo dura dambaafattu dura. Wayi si baruu dhufte isheen. Wayi nama dhuftee achiin taa'ee isin eegu jira namni isa dhufseen tan hunda. Maali tiraafika mana kanaa taate? Tiraafika manni mana kiyyaa kophaatee ijaarratte mana kana yaman keessatti kophaatee isin geesse. Siin dubbachuu jira. Na beektaa? Na beektaa? Na beektaa? Ifa maal godhasti qabana? Akka Akkam qabbanee mana kiyyaa maal godhu osoo hin Maali yoo dhufte yoo maali? Maal si galcha saati? Akkam na galche? Waan hin taane malee. Maal rakkoo jira? Ajaa'iba qabda wallahi laazim. Eshi ajaa'iba qabaachuu mirga qabnu nuti. Mirga kan qabdu. Bakka waa abbaa feete fidadhu nama feete wanta jette kutte. Nama feete mana kiyya keessa nama feete fidadhu siin jettu kabaju wallah kabajaa qabdu si baalee geessu. Awwa deemba. Jaba daa deema achi achi. Leesh eenyu ati eenyu ati kadhala ati achi deemna tuqina harkaan deem deemna harkaan tuqina ni harkaan tuqina. Ifa maal isin qabana? Leesh mana kiyya maal gootaati? Qoy naachi waliin. Gattaan gataa nuti isin jaatin eenyu. Eshi. Maal mana kiyyaa gootii isin jira galaan? Baga dhufte. Baga dhuftee maali? Isin lachuu ilaallaa taariikum isin lachuu waliin alaa gabbaan. Yalla alaa gabbaan isin lachuu darsa isin gurra daala. Awwa deemba laga ishi. Manii maal jedhu masira isaa gabbaan ibsee ta'e dhugaa keessaan jira manni mana kiyyaatanii Bakka mana, ee, waa mana kiyya. Deemee gabbii. Yalla khurjuu intoo yaaha. Hayya qilacuu. Gabbaa mana kiyyaa darsa kiyya biraasiin kiyya kan ishee gurra dhufte. Gattaa ifjinniin bira afaan hanjamaatti hin godhin. Yalla alaa gabbaan isin lachuutu. Sinnaaqu sinnaaqu mana kiyya kophaa jaarin sinnaaqu. Nyaati hin deemna. Wanta keessaa. Yalla haa. هاي يلا بس قبانا بس. ايوه Gabbaa maali? Si duraanuu si. سناكو سناكو منك قبان جارني سنو ناس نجي منك انا وانتك خيسان قبضو يلا هاو ابقى بجينا راسي اتو ابقى بجينا راسي نما درو جارتي درو خبجي بالفتاة جارتي لما دافتها قام فتني سالة توتو ورمانو يلا أصير في أخدي صورة دولار تعالش Amma bishaan nama dhalagu kabajaa laamu. خبزاني تنبيتو خبزا سنوتي هيا وزونا من انت لا من هي خيسك في الداتي مستريانا كم يدخل تتي هفتي سني إنه تقول دفت جواري ميدرو Ilmi kun ni guddista. أين يقدس خالص يا خالص يقدستي أيوة. منام مزايرة أيوة قدس خالص يا خالص يا قدستي منام مزارع Nin du'e moo nin jiraani? Hayyaa! Narraa gabbaasi fuudhee mana kana. Musiibaa mana kanatti hoo akka buune fedhi yaa Yaasin narraa gabbaasi. Ati fi isiin fooluma. Mana kiyyaa deemnaa jetta. Maaliif seeta? Maaliif seeta? Mana kiyyaa deemnaa jetta. Kabajii! Mana kiyyaa deemnaa jetta. Maaliif seete? Maaliif seete? Mana kiyyaa deemnaa jetta. Kabajii! CBC waan isii dhaa'uuf tumanii ni bira dhuftee isiin ilmaan kana bobboontee aboota laachii deemee haa fe'an laachii deeman laga lakkisii siin jee asirif kabaji laga lakkisii maali maal godhuuf mana kiyya dhalaa fiddee ilaa gaarraan tana isii soo jira foo jira moonaa soo jira foo jira Amma booda lafaati. Amma booda haa halafaatu kanaa miti shuggaa uffata kana isii bitti laga lakkisi kaayyan ammas si wajjin dubbii qaba malee isin dubbisni jiru isin dubbiin qabdu horsii malee kaftete laga lakkisi irraa as deeman iyyee gatti deema yalla gabbaa dafaadha dafaa gabbaa isin jee bar Bara kanan nu jajjaba miti. Isin ajasa manni mana kiyyaa isin ajaja tolchee No, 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 no. Tolchee isin ajaja maqaan keen maqaan keen yalla boorsaa kee fudhu deema laayif taaneef manni mana eenyutu kun kiyya moo kayaas خلاص يلا بورصة هاتي بيا سيدي Garmaatti si jala deemu jiran. Ogguu isa osoo hin taane sittiin dukkaana jalaan taa'u jira. Bakka teessaa maa? Aywa. Inumaa rumaantan mana kiyya dhalaaf jettee la. Gurra asii irra Aboo. Yaasin kabaja qabdaa? Mana biraatti itti fe'isi deemu dhalaatti gurra dhumush mana kiyyaa tamaa. Egaa kunnaan lakki kutti maashaallah itti arumaantan adda adda of jetteeti mana kiyya keessa. Yalla kottu ni. Yalla deema. Yalla haa. Isii miti akkasii sagalee nuu deemu. Mustariyaa xiqqisuu qeensi jalaa xurii qashiraa itti seenoo. Hoo. Kophaa mana kireeffadhaa dhugaa asii rifeensa yalla. Yalla gurra boorsaa kee fudhadhu osoo fudhadhu sirriitti hin darbe. Tasgabbiin beekuu deemi boorsaa kee fudhadhu gabbee mana. Yalla deem haaduu fudhadhu. Na beektaa mana kee dhufteen. Eessa na beekte na dubbistee na dawwaltee. Maal taateeti? Kabajaa naaf hin qabdu silaa kabajaa naa qabaatte jaarsa kiyya naaf ijaarsa kiyya dheengadda ollollee ana dama naa dhiyaate irra siin fidatu. Maal mana kiyyaa Yoo godhaa? fidadhu si jeemi abbaan tafeete fidadhu mirga hin qabu. Tafeete fuudhii siin jee mana kiyya keessa tafeete fuudhii siin hin jedhu. Mana dhiistee mana dhiistee kutee? Mana takkaa hundi dhiisne mana kamiin dhiisee kute? Mana kiyya idaan irraa kute ittiin ol deebi'ee yeroon fedhetti horra ana yeroon fedhe mana kiyyaan hin Mana dhufa. keessa hin jiru, ana mana hin jiru. Akkasii amma halliin tabire. Halliin gaa isii taa'ati ba. Wallahi an boolisa dawalee isin tumsiisiniif kabaji CVCU CVCU. Waraqaan isaatu sitti ol ba'a. Waraqaan haa ol baas haa baasnaan. Ol baas haa yalla. Ol baas ree isin lachuutu wallahi isin hin sira. Isin lachuutu isin hin jiru mana kana keessatti. Yalla dafaa gubbaa. Yalla. Uff nan qaqqabidhaan. An Mukhtar. Kunis asii waraabu jira. Kunis asii waraabu jira. Ni mul'atu nama mul'atu rabbi haa beeku garuu. Oh shit shit shit. Mara jira garuu. Yaa rabbi mara jiraatti siga. Kana nama onneen dhaabbatte. Kaameraan mana isaas jira. Maaltu kan jiru? Irra qabe irra qabe irra qabe irra qabe irra qabe irra qabe. Mara jira garuu. Yaa rabbi mara jiraatti siga. Kana nama onneen dhaabbatte. Okay, iftu. Guyyaa duraa. Ewa. Irra qabeessi murte godhe. Wallahi jiru. Hammee kam? Waan isin itti gaddari bite. Wallahi. Nu asii rabshaa godhu jiru waraabtu ta'a. Mul'atu ree. Harka ol kaasuu ol kaasuu. Qalbiin isiitu. Daawwitii keessattuu nu argitan jee shakkaa jira. Guyyaa duraatiin piraankiin simannee iftu. Adi adi adi. Obsi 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 tasgabbaa'e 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 tasgabbaa'e. Ewa mara jiru. Hodhiifama gaafadhu gaa. Mucoo namaa rifachiiste hodhiifama gaafadhu. Maal? Silaa dhugumaan akkana uwwitaati. Mee bishaan taana bishaan bishaan bishaan. Bakkee narraa kaastanii. Yoo asin gaffii benjee wareegaa jira. Maashaallah na arrabsiti. Jaarsa kee qabii dadhunaan jetti faansee garuu calmattee dhaabbatte. Awwala shakkee waan akhira yaanni na dhufee itti maxxansuu eegale malee yoonni waraabaa anaa mul'ata keessatti. Qalbiin itti yoon jirtu isin. No, akkasii yaanne. Ayyee iftu mee maaltu si dhagahame dhiifama garuu hedduu takka dhiifama nu godhi. Hollachuu jirti. Ani immoo biraankii kana wanni isin irratti amante inni naaf isin dhugumaa waliin beeknu. Nattis bilbilteen dhufne dhugumaa yaasin itti bilbilee yaamee jechuudha biraankuma kanaaf itti qophaa'u jirra. Isin immoo ana anis quban qabu manaan jiraa kootu isin jenne sababa sanitti akka isin biraankii amantuu fi yaasin qofti yaamee jechuudha. Saniifin an dubbii tana keessa waan hin jireef biraankiin isin qaceellotti amante asumaan dhiifama. Hollattee wallaa harkisuun dhiqqattu dhiifama. Dilaloota taata gootummaa. Caal anna arrabsitee jaarsa kee feetu qabii dhadhu kaafaanaan jettiin see bas maal. Laa mana namaa dhufaniitiif. No, mana namaa dhufanii keessa jaani. Bakka biraatti. Mana namaa dhufanii namichi waan dubbattuu fi kana bar namichi bakka namichi waan addaa takka ta'a bar namni. Laa dhalaa baalagee yoo taate numa jetti. Laan jettu Wallaahi. Dhalaan feetee hun jettu maal rabbisu godhe. Mana kee dhufee garuu si rabsuun na Garuu na duuba waan wajjirtaniif akkas fakkaate haa dubbiin atis fakkeessite. Maaliif jennaan dhalummaan feetee mana namaa dhuftee waan san hin jettu. Maaliif yoo amma fakkeenyaaf karaa irratti naafisii hojii deemu jiraanii nu argite ni jechuun illee ni dandeessi. Akka dhalaa biraatti jechuu keenya. Garuu ta'e isin beeknu mee maal si dhaga'ameef ture? Walaa hedduu rifadhe bas. Ayyee. Ayyee. Jechuun Maal jee kan ibsun beeku. Hawwata. Namichuun piraanki na godhu jiran jettee yaaddee. No yaanne. Wallahi jee. Dhuguma seeti bas. Yaani dhugaan see maaliif yeroo jalqaba ol seenu garuu yeroo yeroo mustariyaan dhuftee dubbii jajjabeessitee akkas loltu bas khalaas dhugumaan see waa'ee piraankiitii fi kan numaa yaanne ni nurraan fudhee yoo. Harkadaaf amilee amilee amilee. Inni jadiidii fi Muktaar alarraa mana. Ewa sanii boqa hojjettoota hordoftoota keenyaa jadiidii fi Muktaar alarraa waraabu jiranii garuu viidiyoo kana amma ilaala nuti yoo bareedaa ta'e yoo kan kaanis hin beeknu hanga viidiyoo biraa wal agarrutti dhiifama nu godhaa nu oolchaa obboleettii teenyattis dhiifama nu godhi. Hanga viidiyoo biraa wal agarrutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkatti gammadan nuti.